maqaa sabaatiin maraanne namni maqaa sabaatiin maraate akka Oromoo Islaamaan jiru dhugaan sitti hima dhaggeeffadhu arratu dhiiraa dubartiidhaan maraanne huccuu facaaf tanaaf jazaan kun nuu galeetu tanaaf jazaan nuu galeetu baga arrabsite abbaa maqaa keetillee beekullee fedhutu ani beekullee fedhu hedduu isa kana wajjin dubbii deddeebisullee fedhu nama zeeroodha zeerumaatu nama arrabsa akkanatti hin beekan namni kun doktora yoo waa ustaaza naan jechuun ni malaati wallahi doktorummaa kana sareen isii haa nyaattu du ustaazummaa kana sareen ustaazummaa namni haqa namaan beeyne mirga namaan beeyne doktorummaa mirga namaa sin barsiisin mirga amantii sin barsiisin mirga sabaa sin barsiisin sareen isii haa nyaattu annamti kisa wajji moromuu barbaadu fayyaada namtichana waan namoonni biroo garadhoysee deemuni ati nuu baafte baga baafte bada dhiira leencaati warra keenya ka dubbiin galuu diddesaniif baga baafteef ani immoo nuti duraanuu nu galte bishaan irra dhugaa deemne malee nuti qaata nu galte baga itti himte dhugaa isaanii likkii isaanii itti himte baga itti himte sanuu namuma waltajjii lallabaa tururraayi eegaltan dubo akka dubbiin ajaa'ibaatu miskiina wallah abshiru ta diin keenyatti yoo deebine san diin keenya abbaan nuhi abbaan ammoo isaa rabbi warri itti amanu nuhi abbaan fedhe amma namtichi sun amanti naa faarsa je'ee anillee waan irraa eeggadhu qabu rabbi naa faarsa je'ellee waan irraa eeggadhu jiru nabi naa faarsa je'ellee waan irraa eeggadhu jiru ammoo amantii tiyya arrabsuu mirgan qabuudha silaayi faaruun irraa eeggadhu jirutu waa wal beeynuuf jecha na gowwomsuun barbaadiin arra booda takka amaarri miidiyaa rabbay amantii tiyyan arrabsin tigreen miidiyaa rabbaatee amantii tiyyan arrabsin namni amantii teenya wal duraa duuban yeroo eeggatee arrabsaa jiru nama nuti saba jennee itti irkannee wajji jirruutu nu arrabsaa jira na gowwomsuun barbaadiin namni kun dhuunfaadha yaada dhuunfaa jettee nan gowwomsin sagantaa yeroo dheertuudha tarabbiin milkeessuu dide sagantaa yeroo dheertuu tarabbiin fashals sansalata san akka vaayiresaa ta'ee dhukkubsatee itti hafee namni gariin dhukkuba san takka takkaan as nuu baasaa deema nama dhuunfaati jetteetuma nan gowwomsin waan biroo waan feete jii lakki yaadni kun yaada dhuunfaati gaafa abbaa gadaa sunis yaada dhuunfaati namtichi kitaaba katabees yaada dhuunfaati kalee kunis yaada dhuunfaati jettee hadaraa waan biroo hunda jii yaada dhuunfaati jetteetuma na gowwomsuun barbaadin tanatti hin deebi'in tana dhiis birraati waan tuutti isaa garatti qabattee deemtu inni isa garaa baate kana dafee baase kun akka tarambii sani tarambii waan bulchiinsa mootonni isaanii garatti bishaan irra dhugaa deemu hunda magaalaa keessa facaase tarambii kana akkasii rabbiif nuu fide fayyaa haa ta'u arrabsi ganallee arrabsi hanga isaan lakkoysa quxurii ufii beekanitti arrabsi xulu godhi amma borulleetti deebi siimiti kanu arrabsi ummata keenya ka islaamaatu nu arrabsi siimiti waa takkaan sin komadhudu hijaabni ati arrabsite ka dubartiin uffattee halkan sadii qorra keeysan bulte waa'ee sabaati jecha san hijaabni ati arrabsite nabiyyiin ati arrabsite ka warri isatti amanu qabeenya fiitis baasee saba fiitii jecha waan qabu baasee ruuhii isaa baasaatis jiru san arrabsite akkasitti beekite kanaafuu oduman deddeebi'uun akka dubbiin hedduun harkaan baane namni reefka nama ufii torba garagalchan jedhani ammallee gara Oromoo Islaamatiin rakkoon dhufte akkan ja'amne silaa nuti guyyuu warruma kabalanii sossobanii gaafa waraananii eegeedhaan haasasan arrabaan diranii deebi'anii soban saanuma nuti haa sobamnu maatiimi ammoo waa hambifataa deemna arra wayin hambifadhaan jaarsi waa hundan dubbatu yoommoo akki jenne sun nu dura
namoonni biroo bahee waan kana warri amantii islaamaa hin qabne balaaleffatuu baate namtichi warra kana ni beekani miidiyaas ni beekan namtichas ni beekan jarri kun akka islaama dhiifama gaafatu yoo godhuu baatan waan jennu ni qabna nutis guyyaa saniif hambifan amma wanni isinii dhaamu waan namtichi sun je'e san deddeebiftanii nabi arrabsin hamatuma keessaniifu jecha inni jeesan irra takka nama arrabsa sagal abbaa uf arrabsa jedhu sagal abbaa uf arrabsa jedhu jecha saasan irra deddeebitee jettee afaan keetiin nabilleen arrabsin dubbii gabaabduun tana yoo dhiifama bahanii gaafate jarri kun warri afeeree fi namtichinis fala tokko kun waa eegaa jirra namni adda addaa ka'asirraa tokkummaadhaan wajji lallabaa jirtan miidiyaa bakka hunda gabbayee waan kana yoo balaaleffate lama sadaffaan jarri sun dhihaatee yoo dhiifama gaafate falli ni jiratu hin dogoggorin qabxii sadii qabna warri musliman ta'in kanuti wajji firaa lambii teenya jennee lakkaayaa jiru gabbayee waan kana balaaleffatuu qaba nu dura tokko lammada miidiyaa fi namtichi waan kana afeere miidiyaan afeere fi namtichi jecha kana je ummata oromoo islaamaa keessaa'u oromoo islaamaa qofatti mi khayakkitan guutuu oromoo diiguuf deemtan ergaan tun ergaa hamtuudha laaffiftee laalte malee ati ergaa hamtuudha ergaan tun harka keessiniin uf diiguu deemtan nu diiguu deemtan baatee yoo dhiifama gaafatan hawaasa keenyaaf dhiifna lafa tanatu akka balaaleffatan waa eegaa jira san booda moo guyyaan ufiifuu waan ufii qabatee dhufa waan jennu guyyaa san jenna nagayatti